لما فارتي دمو إسلام متى فكينا ميديا كان إسلام فأرجتو إسلام متى منافق أجر لا فر ليكم مثلا نما تبكو فكينا نما إرجما ربي صلى الله عليه وسلم أربسو يوكاتك كيسو من تاس لما كان نوف دينا كينا ملي وداجا كينا متي نموت هكسي نما ميكاتو جيمي ولين تبتاجر قماري تين تبتاجر إتي صدق أتاجر والله إلا نما ديني إسلامة دينة نوف اللي دينة له سيجلت نما إسلام ما كان يوجا على شوبات اللي كبجة نتيتهم أي ما سنتم دينين كناس كانوا نبرسيست لفرت اسمه جراتني إسلامة منافق أحد وجر جرين يوفي ديسني كجرونا ما نما في جرات شوفيارن كنما ظلمن كنما تكيسن مكا إسلامة كان صلاة سيجلت قالوا نمني سوني الدنيا تنرت يور راقافة مرغباتي ويا قيام ربين الراقافة نمني دين إسلامتيف دينا نوفل دينا خينا نمني إسلام ما تانا كسمس دمو نمني إرقما ربي صلى الله عليه وسلم توك نمني إرقما ربي توك نمني إرقما ربي الربسو سيجري نمني وداجا قداتي نمني سنو سنجلا وانجل هنقب سيجري إنا ما استفكاته توكما دجاجة كافر أصلا بيحنا كفر ما كيس جرات ويا منافق إسلام الرسي قال نمني كوني ترى إسلام ما تنمني أكن سنس نقودا إسلام ما كيس سني من نمني باس ومني كافر كوني ترى هم بيحنا نما جبراجو ولا لما دن نما جبراجو براني عداني مبافن كوني موجر أصوبه كانوا كماري دا فارسي برا غرابولا هنرامله وربورو كني يعني نا أبدا أنا ممتي جتشوده mana tokko banamee gaafa islaamummaa xiqqeessan namumti isaan jala taa'ee dhaggeeffateeyyuu nama arrabsisaan jala waan galani miti amma fakkeenyaani yoo nan galee gastii uummata islaamarra nin gala isaayyuu bakka adaba qabu bakka seera qabu nin gala lafarrattis yoo nan argame bakka adaba qabu bakka seera qabu bakka naaf malu bakka kabaja amantaatiyyaaf malu bakka kabaja dubartummaa kan kootiif malu bakka kabaja haadha fabbaa kiyyaaf ganda kiyyaaf maluun dhaabbadha malee bakka naaf hin malleen dhaabbadhu si galee namni taa'ee mana tokko gaafa banateetiin amantaa islaamaa arrabse namni sunillee yookaan olaabaa illee gastii illee taa'ee yoo deebiin deebisneef cal jedhee ka dhaggeeffatus ka jala taa'ee dhaggeeffatus ka arrabses namni sun hunduu tokkumaadha si galee yoo hin dandeenye jalaa galuu yoo danda'an ta'e dammoo bakka seera qabeessan caccariin kara seera qabeessan deemamu malee arrabaan hin deemamu. Nutilleen ummanni musliimaa amantaa jaraan tuqu hin arrabsinus hin xiqqeessinus miknaatum namni yoo fedhe mukatti amanee dhagaatti amanee mukatti amanuun keessan mukaaf sagaduun kan keessan dogongora jennee ni dubban amma fakkeenya faamilii keessas haa ta'u hiriyoota kiyya keessa namni masqalii hidhatu ni jira masqalii sanaan irraan kutu si galee yooti rabbiin qajeelcha ofii isaaniitti ofirraa kutani malee. Maaliif yoo qajeelummaan keessa isaanii jiraatan malee garuu amantaa isaanii hin kabajaa garuu waan isaan itti amanaa jiran sunoo dogongora ta'uu isaattan hima. Sigalee wanti isaan itti aman sun wanti isin amantan dogongoradha waan akkana akkana. Amma fakkeenya summee miciyyoon takka baqalaa sanatillee ni beektaa ishiin islaama hayyuu jedhamti ishiin islaama bar masqalii fiddeetti keechaniin beeka sana jandaa dafe kana gochuun ishii bar akka waan wanti sun gaarii ta'e siigalee waaqayyoon akka waan mukarra jiru baqa wanti kun sirriidha akka waan ishiin jettee fakkaata kana fakkaatanii buluurra birrii takka yoo qabaatanii haqaan wallahi rabbiin jireenya isaanii keessa barakaa isaanii godhe waan intaan irratti wal gargaaruurra isaan karaa kanaan gabii arganna kabagaraa kanaan maallaqa arganna jedhee garuu kasaaraa guddaa wanta akkanaan jiru wantan akka fakkeessanii bulu kanaaf wallahi rabbiin amma mee fakkeenya uummata paartii siyaasaa kana hordofan keessa uummata siyaasa hordofan fakkeenya fudhadhu uummanni siyaasa hordofan kiristaanas islaamas of harkatti qabachuudhaaf gaafa uummata musliimatiin inni gee baga geessan jechaa gaafa ka kiristaanatiin ayyaanni isaanii gee baga geessan jechaa bar fakkeenya siqilatii yesuus irratti baga fannifamuu gooftaa yesuus goofti godhatu jira yaa ta'u malee waan sun immoo heeyyamamaa miti garuu immoo isaan maalidha hawaasa of harkatti qabachuudhaaf amma fakkeenya nama kiristaana tokko wajjin yoon dalagaa dalagu amantaa kiyya kabajanii amantaa isaanii kabajanii
yoo wal barsiisuu ta'e karaa seera qabeessa wal barsiisnee waliin jiraanna malee fannoo bitee kennuufi jechuun itti amani waan kun si baasaa jechuudha. Kaafira kufurummaa gargaaru immoo islaamummaarraa nama baasa. Wantoota islaamummaarraa nama baasu keessaa tokko maalidha? Kaafira kudhanidha isaan. Kurnan keessaa dammoo rabbiin biratti waa sharrakuu rabbiin biratti waa qabachuun islaamummaarraa si baasa. Kaafira kufurummaa irratti gargaaruun islaamummaarraa si baasa si galee wantoota islaamummaarraa namoota baasudha. Garuu hin beekane kaa. Innaa rakkoodha. Ilaalcha namoota tokko biratti immoo kan beektan islaama biratti ilaalcha nani uummata kanarraa hubadde hundarra osoo hin taane namoonni tokko beekumsa dhabuurra ka'ee namni kiristaanaa tokko gaafa kiristaanummaa keessa jiru baalaguma wayiitti fakkaata si galee uummanni kiristaanaa maatiin kiristaanaa aadaaf safuu Oromoo irratti nu guddisan kan akka ijoollee kiristaanaa cawaan hin jirtu dhugaa dubbachuuf islaamummaa dhaban malee ijoolleen kiristaanaa baay'inni isaanii adda. Wallaahi haqa dubbachuu gaafa ta'e haqa isaanis obsuun faayidaan qabu waan isaan itti amanan dogongoras haa ta'uu malee islaamummaas haa dhabanii malee ijoolleen kiristaanaa adaba qabu seera qabu. Islaama badaadha jechuu koo miti tokko mee miidiyaa kanarratti ijoolleen kiristaanaa ajandaa waa tokkoon fidduu bara ijoolleen kiristaanaa qeesii arrabsaan jirtu mee ijoollee kiristaanaa qeesii arrabsitu argite kasheekii arrabsitu argite ijoollee kiristaanaa in arrabsan isaan ka dadhabne eenyu ijoollee keenya dadhabne rabbiin isaan haa qajeelchu addunyaan tuni waama xiqqoodha guddaa xiqqaa kennaa wallaahi Angabdas jedhanii sibee maazarii wajjin arguuf akkam gammadde billaa. Wallaahi na an gammachuu keessa kiyya waan jedhee himadhuun qabu bakka. እናት ነች የዓለም ብርሃን ነች እኮ እናት ማለት jiraachuun kee kan si jiraachisu maatii kee haadhaaf abbaa qabaachuun waa hunda caala si galee an fakkeenya addunyaa kanarratti abbaan fedhe si jibbuu danda'a usuluu kan qabaanne osoo ija hin qabaanne kan ol si qabu haadhaaf abbaa kee si galee kan akka maatii keetiin jiru. Ogaadha wanti akkasii walaa. Naa hedduun gammadee isiniinis yaa ga'u rabbi walitti sinaa qabu si galee. Amiin wallahi amiin Allahumma amiin. As ga'uun keenya chaalenjii hedduu qaba. Jireenya keessatti chaalenjii waggaa lama dabarsine anis ni beeku naa atis ni beekta. Addunyaan chaalenjii hedduu qabdi. Tarii maatii keetiin addaan si baasuu kan haawaa dilaa bakka hawaama baay'eetu haasa'ama si galee akka daranni uummanni keenya baay'inaan amma maatii keerraa si fageessu malee itti si dhiyeessuudhaaf hin xaaran si galee baay'inni namaa jechuudha. Gara itti gaafa obsitee rabbiin dhumarra numa si milkeessa. Yoo akka qabaatte yoo hin milkoofne. Garuu waan asiin jedhu maatiin ofii dhugaa dubbachuuf dhiiga ofii jechuun hin danda'ama jechuun lafee ofii bakka jiraachuu keetiif abdiidha maatiin ofii jechuun qoosaa miti. Akkamittiin chaalenjoota san keessa darbe jettee yaaddaati jabummaa kooti immoo jabummaa rabbiin koo naa kenne immoo obsa kooti immoo maaluma takkanatti akka